بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أمة الإسلام جالتما في خبجما بغرب بيمبا جيار خبجما جيار رما جيار متا جيار برخا نان سنجي جيار أما فرا أكسو من تريستاده جيار أما فرا نغاني سنجي يجادا ما أنا برات خنان نرجتام كون daa'iman abdii boruu dhaloota boruutiif warreen bu'aan buusan jedhanii abdataman keessaayi mee ijoollee kanaa wajjin wal baraan isinin jaa maqaan keenya mabruu eenyu Abdul Shakal. eessa iddoon dhaloota keeti Kandooti. ayyee ati yoo eenyu kee maqaan daga sagalee ol kaasee dubbadhu kee eenyu maqaan warraas keessatti si caqasu jiru kana dhageessisimee maqaa keeti Ayman. ol kaasii sagalee kee Ayman. Aymaan eenyuti Muhammad Musa. Muhammad Musaa eessa gandii dhaloota keeti Karanja. gandoota ayyiga Qaraanca dhalatte malee ati warri keessan gandoota ayyiga akkasiimi haya mee amma maal hojjechaa jirtan barachaa ni jirtan moo akkam isin mee maal hojiin teessan ati maal hojjetta mabruun maal hojjeta maali dalagaan ta'e dalagaa ta'e hin beektu Qur'aana. quraana qaraata eessa qaraata Masjida. ammaasoo asirraa deemtee barattee ni beekta masjida kanarraa deemtee eessa faadeetti Maddisaa fa'a. itti haasee ormaa kanatti ilaali itti haasee as keessaa warri ilaalu jiranii maddisaa majaliisa eenyu Majalisa Shemmaati. sheemmaatii bira dheeyxanii qaraatan sheemmaatiin eessa barate sheeffaat bira haya maashaallah quraana duuba mee amma maal nu ooftame waan qaraaterra mee harkaan islaamaa nu oofte أركان الإسلام خمسة الأول شهادة أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله الثاني وإقامة الصلاة الثالث وإيتاء الزكاة الرابع وصوم رمضان الخامس وحج البيت الله الحرام من استطاع إليه سبيلا. allahu akbar maashaallah kabiroosi qabeetu ni jira kana malees أركان الإيمان. arkaana imaanaaf beekta ammaasis haamee imaani daraan maashaallah mee imaana ta'oo hamoofta mee maal nu qaraata arkaana imaanaati meeji arkaana imaanaa أركان الإيمان ستة وهي haya an tu'mina billahi أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر hoobiga sagalee ol kaase واليوم الآخر غيره ومن القدر غيره وشهد أن الله تعالى allahu akbar maashaallah kun ijoolleen akkana gaa kun ijoolleen diin barachuu jirti arkaana kana akkasitti islaamaa fi imaan isinii oofte sagalee illee dhaga'uu yoo baattan qajeellotti isinit dhaga'amuu baatte kun qulqullina waraabbii sagalee waan ta'eef dhiifamaan isin gaafadha akkas ijoollee sana du'aa itti godhaa maashaallah soommana jirtaniimi haya soommana hangamta akka soommantan har'aa wajjin guyyaa meeqa maashaallah guyyaa lama baarakallahu fiikum jazaakumullahu khairan rabbi gurguttisee bakkaan haa ga'u du'aayii godhaaf isiniin jechuun barbaade adara isinit dhaammanne assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu bu'aartiin soommana guyyaa lammaffaa asrii har'aa kana fakkaata